agartuu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya bakki itti argamnu godina Arsii aanaa Heetosaa ganda Guchii Abee Baadosaati. Ani maqaan koo Kamaal Hashimin jedhama. Hojjetaa misooma qonnaa ganda Guchii Abee Baadosaati. Oomisha qamadii sadarkaa olaanaatti oomishamu kana callaa isaa dabaluudhaaf yookaan oomishaa fi oomishtummaa dabaluudhaaf nuti kan barbaannu calla guddistuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Calla guddistuu kana keessa ka amma yeroo kanatti fayyadamuudhaaf qophoofne yuuriyaa itti fayyadama yuuriyaa irratti yuuriyaa marsaa lammaffaa irratti itti fayyadamuudhaaf yuuriyaa toppi direesingii jechuudha itti fayyadamuudhaaf amma qophoofnee jirra. Kanaaf isa itti fayyadamuudhaaf qonnaan bulaa adda duree tokko obbo Fayyisaa Buttaa kan jedhamu bira dhaquudhaaf isinitti agarsiisna. Maasarratti garumsaa isin geessina jechuu barbaadeeti. Ashama ashama akkam jirten ayaa jirtu akkam jirten nagaa jirtanii ayaa jirtu akkam jirte maala jirtu tole. Iddoo kanatti hojii nu dhufneef yuuriyaa irra facaasuu fayyadamuudha waan ta'eef kanaaf daawwattoota keennaan wal bartanii jechuu barbaadeeti isin. Tole kan maqaan kiyya qumna gaddassaa leen jiraataa Guchii Abee Baadosaa. Tole kaanis maqaan koo Fayyisaa Buttaan jedhama. Jiraataa ganda Guchii Abee Baadosaa qotee bulaadha. Guyyaa har'aa wanti isin biratti argamneef qonnaan bultoota yuuriyaa akkaataa itti fayyadamanii akkaataa itti nu barsiistanii fi kanaaf yuuriyaa itti fayyadamu irratti qonnaan bultoonni naannoo kana haaluma kanaan dura baratameerra maal fakkaata? Yeroon baay'ee yuuriyaa akka fayyadamu. Namni yuuriyaa kan itti fayyadamu waluma naa ga'u jedhee fayyadamaa jira. Garuu oduu akkas hin ta'in oduu haala saayinsiin jedhu kan fayyadamu ta'e bu'a qabeessa fi waa'ee hedduu yuuriyaan akka minyaambe daakuu godhullee waan qarqaaru tokkotti waan jiruuf kana yuuriyaa murteessaadha jechuudha. Itti fayyadama yuuriyaa irratti yoo qonnaan bulaan akkaataa itti fayyadama yuuriyaa irratti hubannoo argatu haala barbaadame itti fayyadamuu irratti hanqinni hin jira jettanii kan isin kaastanii sirriidha. Kanaaf kanumaa wal qabatee mee faayidaa yuuriyaa maaliidha jettanii yaaddu isin? Yuuriyaan faayidaa midhaan guddisaa hin biqilaa haala hin kennaa kanaaf xaqqabna mirti isin kenna. Larra gubbaa irratti hiree isaa murteessa. Gaafa hiree isaa murteessa aganan galaga jedhee kan murteessu. Gaafa amma yuuriyaa itti fayyadamte dhalli isaa miidhagee dhaleedha. Kanaaf isa immoo afraffaan midhaan kun akka daakuu horatu godha. Midhaan kun yuuriyaan irra caalaa akka daakuu horatu godha. Midhaan yuuriyaa qabuu fi kan hin qabne garaagartummaa qaba. Daakuu isaa qaqqabu wanta waan godhu yuuriyaadha murteessaa kan ta'u. Oomishaa fi oomishtummaa irratti immoo gahee guddaa qaba yuuriyaan. Kanammoo hundi keenya hubannoo arganne kan itti fayyadamne taate taanaan callaa fi oomishtummaa dabaluu gubbaa irratti gahee guddaa waan qabuuf hundi keenya kanarratti yuuriyaa kanarratti oduu hubannoo uumne. Faayidaan isaa tokkoffaa magariisummaa isaa dabaluudhaaf dhala isaa baay'ee akka dhallu taasisuudhaaf sadarkaa dhala isaa baay'isuu fi sanyii itti kennuu danda'u amarratti murteessuu danda'a jechuudha. Kanuma isin kaastan kana kanaaf kanumatti aansee yuuriyaa kana itti fayyadamuuf haaldureewwan barbaachisan maal fa'a naa kaasuu dandeessu? Yuuriyaa dura qopheessuudha. Yuuriyaa qopheessitee barbaadde lammata lafa kana gubbaarratti nama facaasus. Isa immoo maasaan kun aramaarraa qulqulluu ta'uu qaba. Akka yuuriyaan aramaas midhaanis waan qixxee guddisuuf qulqulluun aramaarraa qulqulluu ta'uun dirqama waan ta'eef. Kanaaf kan goote ta'e waan barbaadu san yuuriyaan hojii ofii gahee ofii hin baay'ee jechaadha. Tole haaldureewwan yuuriyaa itti naquudhaaf barbaachisu nuu kaastanii jirtanii yeroo meeqa akka itti naqamuu fi hektaara tokko meeqa akka barbaachisu osoo nuu kaastanii. Kanamma haroo bahe kanaan. Kuntaala 3 kiiloo 20 hektaara tokko fayyadamna. Garuu yommuu fayyadamnu kana isa qonna duraatiif harka 1-3 hin fayyadamna. Kanaaf immoo bultii facaasnee bultii 35-40 yeroo ga'u keessatti kan fayyadamnu yoo ta'u immoo maaliif sababni isaa kan keessa jiru aramaa keessaa kana keechaa aramnee baasnee yuuriyaan yoo fayyadamne midhaan kanaafis callaa guddaa kenna. Haala hundaafu oomishaa fi oomishtuu dabaluu irrattis gahee guddaa waan qabuuf kun yuuriyaan murteessaadha. Oomisha irratti murteessaa waan ta'eef kanarratti fayyadamuun. Gizee shokkorruu shaantii shan addaa fagaannee itti naqna. Haala saayinsii jedhu kanaan kan fayyadamnoo ta'e oomishaa fi oomishtummaa dabaluu keenya irratti gahee guddaa qaba. Hektaara tokkoof haaluma amma yeroo dhiyoo kanatti qorannoon adda addaa dhaabbileen adda addaa waliin ta'uudhaan mootummaa wajjin qoratanii baasaniin naannoo kanatti. Amma naannoon kun Guchii jedhama. Guchii irratti kiiloo 320 yookaan ammoo kuntaala 3 kiiloo 20 fayyadamna jechuudha.
كناف كنا يروغونو مرسا لمن فيدمنا مرسا تكوفا يروفا جاسا ولين فيدمنا مرسا لمفا منام فجاي غويا سودو ميشن يهم فورتما جدوتي ارمان دورا ركيسا باين بودا اتي فيدمو دندناچو كناف ارمان امبر باچيسو ماليفي يوريا كنا يرو اتي فيدم جلاسا مو دندايچو دارامچي كناف ارما كيسا غورغولسيني مرسا لمفا سن اكاتما غورساتين اتي فيدمو قمناچو كناف ارما سن ركيسا غورغولسيني فيدم كنا يرو فيدم كنمو سانتيشن الراسين دي فيدم سانتيشن مالي فراسين دي فيدمنا ينغو بچو دمنان يرو تي فيدم نكنا وان غبو في الراسين دي تي فيدم نكن مسمار بافنت في شغورا تي فيدم نوانت يرو كنا بيي شفنما هيد جلا ارغچو دندا يچو سوتا سوتا كنا الراسين دي كنا فيدم ناچو كنا فما كاتو ما قرنون كنا غير سيزو مسرت مكارتا كنا رتي كتا كنا يرو لالو iddo lamatti kodame jira hala qoranno biye irratti undaye kartichi iddo lamatti kodame jira zoni ni gucci fi habe gimashni yuria kana faydamu da yuria fi nps boroni kana faydamu da tokofa yuriani kilo dibba sadi fi diddama faydamna nps bi kilo dibba tokof turbatama faydamna chud zoni amma kay satti argama jiru kana tiyechu zoni gucci ti gucci gar olanuti badosa kilo dibba lama faydamna chud nps bi يوريا كيلو دبلما في جاتم ماليف غراغرو ما اومه حال مقرنو بي اي سانيتين تيسو ملفاتين غراغرو ما قباچو غندوني باينما ايدو سدي ايدو افور ايدو شن هدو دچو غرا هاغو دنيتي چچبي جرون زرا كناف كن ايدو لمتي كودميتي كني فودن نيچو برباديتي قرنو دان كانا غرسيسايچو اما كلتماني اكاتا تنقمو نو غرسيسو دنديسو كنتا لا سدي في كيلو دغدما كفيو دم ولي گلجرا غرو ياتا اوملي اكا هارو باي كناني كنتال توكو في كيلو توربا ادو فچاسن فيدمنا كيلو يبلما في كدسدي مو ادو شكور فچاسنا قال تي فيدم غندوتا اداداتن غراغرتو ما وان قبوف كنافو كنمو وان نجركن عندك جن وستنا كتسا غرن مو دوفني عندك نيا خلالو تي با يغاريتا دو فچاسم كان عارف كما كو برنجين دا عارف انا تسوجو تندا غن تسوجو تندا كنافو مو رچال ما كنافو يالي كبكي ساجي رچال يالي كجيسا جرا يتنسرت يالي مالك كجيسو مبرباتس يالي كجيسو كمبرباتس نيف لكن انا كنتال لما كيلو كدا سندي اسرتوام فيدمنوف اسرتوام فيدمنوف كوندا قيطا كاكاو انا كنت كنت جرات بوت كان رت ميدا كنجيتس نيف كونبا يكوتي بولا با لابا ايه دبرت كركو قبوات تشان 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 قمت تدن تنيتون تشان تشان اشيا كانت سلالو ندندج اجانس مو تلمامون نددا يوريا كانا دفت تبوته ورنان دفتت وتفيستا مالف سبب نساء وان ارغود ندوف كانا سبب نساء وان كانت دفتت فجاستتانن دفتت بي اف مدابرا يوريا كان ولينغول درق amma kun isini takarsisu daf male shokoru kan mati kenyojin yali kan gude kesina amma agargarsisu qofa male da enyu hujeta umnati stawdanda mati ke marata udanda mati ke wajin hujecha de takan gude mati ke wajin najit namnu toko ofutro fa asade kun mo duba mati stay ebenus wanum enyu kunbe sato kun mo duba ofisade namnu toko murtesa toko akaba ina namati toko stawdanda la mastawdanda nam kan situra facasadde usadde mo ka facasadde mecha ye sinagargaru gije takame na kinata tokofa yuria kilo dibba lama fi kudasadi marsala mafa itifeda musen bakka furti kode ektara tokowango tushata kutukuti kodeni wango sen wagarsisun achira dabalate yali geggesne minan kanab ma agammu ga kenne ergafinne embodatti yali geggesitani iddo tokotti yali sen rakatani wolingau da fonni singoten ba igarid kanab akkanu matti tifufati konnambula bratis mutanno sen ra simbira jiru kana akka irra barsisten abdi sen rakamna kaitanu mo yuria kana yero gotani ofegano singochu qabdamali wala ma eggachun dirkam malif yero adu egun dirqama sabab nisa malif wa yuriyankun yero adu kan ngodamnef wa nurguf
وان ولبايه وانو كيتشاب باو دندوف غذي لما تامو كروبكيس روبكيس تادن تروبتان بكبر بادم سام غوان دندني وان نقاموف وان بشان نقامي ديموف وان وجچو قبو غيو وجچو قبو سان غيسن وان امبانف ارغاف يام سر دبر سكوتي بولا كينف حاله يوريا فيدمو يوريا كنرت هند كينيا غي غودا تبچو قبنا كنافو مالني يوريا مرتيسا في مرتيسا وان تيف كانتنان برو جنو كنارو ججا يرمو حاله ساينسا جت كانن كفيا دمنو تي كوتي بولان ومشما مستما دبلو رت اما يوريا اتفيدمو يوريا كنرت اك حال اوغيس جدون حال اوغيس جدون كن اتفيدمن تان تانن وانت اگچو قبن غوتو قبن غونيت ان تانن يوريان كون يرو ادودا يرو روبا اكتفي يدمن يوريان حملسا وان غوندو كيتا كوف كنافون دكينيا يوريا كنر تفي يدمن تان ومستما فوش ومشاف ومستما دبرورت غي غوندا اكبيت تيتيسه درن قلاكن دتشارن دبرورب يوريا في يوريان سمورتيسا وانت مورتيسا كن هندكينيا كفي يدم ارغا امسا غودان كم اتيو جينا كاتو لولا ade kumna gadda sarani fi qofaysan guya arakanati kunambula dadure kenna itifayda ma yura ratti wamba university steni kunambula ni wamba yesni rabarata halu manuti singursi ne fi ogeyina dadda iddo dadda singursa turani itifayda ma turtani kanaf ba university steni jirtani ba ye galatoma ulfa dasin injetum barbada